بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاطرة أدقاء أجائبا خن أجائب دي في نصيحة أجائبا خن أجائب دي gama keeysaniin ga'uu barbaadaa. Mee obboleeyyan islaamaa hanga dhumaatti dhaggeeffadha. Ergaan tun wallaahi nasiihaa baay'ee gaariidha. Hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa, rabbii keeysanii jedhaan sinin jedha. من الطبيعي أن ترى السفينة في الماء، لكن من الخطر أن ترى الماء في السفينة. إيه، سفينة بشان خيستي أرجون waan aadaadhaan jiru. Bishaan safiinaa keessatti arguun garuu waan nama rifachiisu. Maaliif? Bishaan yoo safiinaatti isheen safiinaan yookiin immoo dooniin waan galabbatamtuuf. Doonii bahara keessatti arguun nama baay'een ajaa'ibu. Bahara doonii keessatti arguun garuu, yookiin immoo bishaan sun gara dooniitti isheenee arguun waan nama rifachiisu. Kanaafoo فكن أنت في قلب الدنيا ولا تجعل الدنيا في قلبك. Ati duniyaa keessa jiraadhu malee duniyaa guutuu of keessatti gootee hammii duniyaadhaan baatini. Ati dooniidha. Duniyaa keessa jiraadhu, irra jiraadhu, akka ganaa dabartu beeki. Duniyaa hammii ishiidhaa fuutee sammuutti of hin galchini. إن خسرت شيئا لم تتوقع يوما أن تخسر. Guyyaa waa tokko khasaaru silaaniin khasaaraa hin yaadinitti yoo khasaarte، فإن الله سيرزقك شيئا لم تتوقع يوما أن تملكه. Rabbiin immoo waan takkaa waan kanneen argadha jechuu yaaddee hin beeyne sirrisakaa abdiin murin. تفاؤل عندما تصعب عليك الأمور، فإن الله تعالى أقسم مرتين: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. ربي سبحانه وتعالى eega cinqiiti bal'ina jira, bal'ina baata, eega cinqiiti bal'ina baata jee hoggulama kakate. Ganaa xiqqii keessaa bal'inatti baata, abdii hin murinii. الحياة سالت الموت. Jireenyi du'a gaafatteeti: لماذا البشر يحبونني؟ Sayaa du'a maaliif namni na jaalatan؟ ويكرهون كسي maaliif jibban jennaan، أجاب الموت: لأنك كذبة جميلة وأنا حقيقة مؤلمة. Du'i maal jeen? Bar ati kijiba miidhagduudha, ani immoo dhugaa laalessituudha, kanaaf na jibbanii. لا نعلم بعد رحمة الله ما الذي سيدخلنا الجنة. Eega rahmata rabbiiti sababa maaliitiin jannata sheennaa hin beeknu. أهي ركعة، raka'aa takka solaannu taate، أو صدقة، sadaqaa saddaqannu taate، أو سقيا ماء، bishaan obboleessa akiraa yookiin immoo hayawaana adda addaa obaafnu taate، أو حاجة مؤمن قضيناها، obboleessa cinqame tokko farrajnee jennaan sababa kanaan jannata sheenna taate، أو دعوة، yookiin du'aayiidhaan taate، أو ذكر، yookiin zikrii goonuun taate. فاعمل ولا تستغفر، ولا تستغفر، ولا تستصغر. Dalagi, dalagaa khayrii tun xiqqoodha jettee hin dhiisin. Kara kennachuuttis, kara saddaqachuuttis, kara ibaadaa solaachuuttis, du'aa kadhachuuttis, hayawaana tokko yoo karaa irratti argite ejjechuu dhabuudhaanis, waggaa waan nyaatame dhangalaaftu hayawaanni akka nyaatutti nayyatuunis, waa hundaan khayrii keessa jiraadhu. ضع قليلا من العاطفة على عقلك. Gara laafina mataa kan kee keessa kee حتى يلين mataan kee haajiidhu. وضع قليلا من العقل على قلبك. عقلي kan kee immoo qalbii keessa kaayi كي يستقيم. Mee gadi haa dhaabbatuuti. Qalbiin kan kee akkana utaalini, aqli kan kee qalbii keessa kaayi. تعجبني القلوب التي تستقبل الألم بالصمت وتبرر أخطاء الآخرين بحسن النية. Nagarramti yookiin dasnaan jettu qalbiin laalaa obsaan baadhattee dogongora biraa husna seetuu gaariidhaan bira dabartu dogongora namaa. عندما تظن بأن بعد الشقاء سعادة. Woggu garii garii yeroo seetu biratti gariin cinqiidhaa gammachuu. وبعد دموعك ابتسامة. عندما تظن بأن بعد الشقاء سعادة، نعم. Waggaa beektee yookiin seete eega cinqiitii ganaa gammachuun dhufti. Wabaada dumuuka ibtisaama, eega cinqamtee boochee ganaan seeqaa waggaa beekte, faqad addayta ibaada aziima, alaa wa hiya husnu zanni billah. Ibaadaa guddaa dalagdee, maaliif Rabbitti seetuu tolte, Rabbiin ganaa imimmaan kiyya kana gammachuutti jijjiiraa, cinqii kiyya kana bal'inatti baasaa jettee Rabbitti waan zanni tolteef ibaadaa guddaa dalagde. ربنا عشقنا الحياة وأنت فانيها. يا ربي كينيا، دنيا تنا كيسا قمتشون نجرا ستو غناشي فتا، ونشتهي الجنان وأنت بانيها. جنة دي خجل ستو شي جاري. فارزقنا الرشاد كي نكون من ساكنيها. قجلت من وفق يا ربي أكا جنة كيس جرانو. وأهدي لنا أنفسنا فقد عجزنا أن نداويها. قلبي تينا نقجيشي، nuti gartee qajeelfachuu dadhabnee qoricha ishii dhabnee jirra. ربنا، yaa goofta، إن كان لنا مكان في جنتك فثبتنا حتى نلقاك. Yoo jannata keeysaa bakka si biraa qabaanne, bakka keenya sana haga geenyutti nu sabbachiisi. وإن كان غير ذلك فاهدنا. Yoo jannata keeysaa bakka qabaachuu dhabaanne, karaa jannataa yaa Rabbi nu qajeelchi. ثم اهدنا وطهر قلوبنا وردنا إليك ردا جميلا. Akka abyaataa yookiin akka walalooti: ربنا عشقنا الحياة وأنت فانيها، ونشتهي الجنان وأنت بانيها، ارزقنا الرشاد كي نكون من ساكنيها، واهد لنا أنفسنا فقد عجزنا أن نداويها. ربنا إن كان لنا مكان في جنتك فثبتنا حتى نلقاك، وإن كان غير ذلك فاهدنا، ثم اهدنا وطهر قلوبنا وردنا إليك ردا جميلا. يا ربي gartee jannata keeysatti bakka nuuf godhi. Yaa Rabbi gooftaa, jannata keeysaa bakka nuuf kenni. Duniyaa tana situ jaare, ishiidhaa gammachuudhaan keeysa nu jiraachisi, waan si malee jirurraa nu geessisi jedhe. راقتني فقرة أهدؤها، فقررت أهدؤها لكم. Ana das natti jettee natti toltee jennaan sinitti himuun natti tole. Rabbii سبحانه وتعالى nabiyyi isaadhaatiin عبس وتولى, jibbee garagalee, أن جاءه الأعمى, bal'aan itti dhufuu tanyafaa irraa garagale, yookiin immoo maaliif bal'aan kun natti dhufaani, mootitaa wajjin haasawtti hin jedhe jetti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Miskiinota wajjin walitti nu qabinii, qofaatti nutti haasa'e warri Qureeshii jennaani, bal'aan itti dhufee jennaan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام maa dhufa jechuu akka ifachuu qajeelanii jennaan aayaan tun buute. Okay, naman agarre kun فكيف بمن يرى? Nama si argu hoo waggaati tanyafaa nyaftee irraa garagaltu akka kamiree? حافظ على ابتسامتك, seeqi. دوما مع الجميع كلام جميل, hundaa wajjin waan gaarii dubbadhu, seequmsaan beekamu. إذا لم تعرف عنوان رزقك, bakka Rabbii si razzaquu fi rizqii kan kee maqaasaa yoo wallaalte, فلا تخاف, hin sodaatin. لأن رزقك يعرف عنوانك, rizqiin kan kee maqaa kan kee beeda, sin badu. Wani Rabbii si razzaqe tasa sin badu. فإذا لم تصل إليه فهو حتما سيصل إليك. Rizqii kan kee itti dhaqqabuu yoo dhabde, inni immoo ganaa si dhaqqaba waan ta'eef, rizqiin koo eessa jira jettee itti hin qabin. إذا قابلنا الإساءة بالإساءة, hamtuu waggaa nutti dhufte oguu namni nu balleeyse, hamtuu akka ishiidhaa nama nu arrabse arraba kan itti deebisnu, nama hamtuu tokko hojjette hamtuu akka ishiitti deebisnu yoo taate, فمتى ستنتهي الإساءة? Yoom dhumare? قال تعالى: فمن عفا وأصلح, namni dhiifama namaaf godhe, فأجره على الله, sawaabni isaa Rabbi irratti. Nama sitti balleeyse kamiifuu dhiifama godhe. عندما نتأخر عن الدوام ندخل برأس منكوس وكلام مهموس حياء من المدير. Dalagaa tokko warri sharikaa dalagdus yoo yeroo malee gara sharikaa deemte, yookiin warri mootummaa jala darbu dalagaa san yeroo malee yoo gara mootummaadhaa deeme, yeroo dabarsee yoo deeme jecha haasawa gadi qabatee, mataa gadi qabatee dhufa. Okay. فهل نشعر بنفس هذا الشعور عندما نتأخر في الصلاة ونقف بين يدي الله؟ Tole, isa kana yeroo ilmoo namaadhaa dabarsitee, yeroo salaataa dabarsitee, macarrashii waqtii salaataatti dhuftee waggaa fuuldura Rabbii dhaabbattuuf Rabbi irraa hin saalfattu? لا تحسد أحدا بنعمة, qananii obboleessatti Rabbiin oolen hinaafin. فأنت لا تعلم ماذا أخذ الله منه, waan Rabbiin isarraa fudhate hin beektu. ولا تحزن بمصيبة, musiibaa sitti bu'eef hin hazanin. فأنت لا تعلم ماذا سيعطيك الله عليها, musiibaa tanaa waan Rabbii siin kennu hin beektu. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب, warri obsu gartee ajrii isaanii ka argatu hisaaba malee. حكمتين من أروع ما وصلني اليوم. Abbaan barreesse kana jedha: hikmaan lama irra caalaa waan irra na dhaqqabdeeti. حكمة يابانية. Laysa kullu suquuxin nihaaya, fa suquuxul maxari ajmalu bidaaya. Ni galee kufuun hundi, wanni kufe hundi khalaas raawwata jedhamuu hin danda'u. Doolaan tokko kufe, mootummaan tokko kufe, wanni tokko kufe, yookiin immoo balaan tokko sitti bu'ee, hiyyuma sitti dhufee, durummaan sirra jiru sirraa kufe, kufee dhume hin jedhin. Maaliif? Wanni kufu hundi dhume jedhamuu hin danda'u. Maaliif? Fasuquuxul maxar, roobi samii dhufee kufu, ajmal bidaaya. Das jedhaa miti, bareedaadha. In kufe silaayi. Yaquulu hakiim Yuunaanii, dubbataan Yuunaaniidha tokko maal jedhee? Kuntu abkii li'annanii amshii biduun hizaa, kophee malee deema jedheen booyan ture. Walaakinni tawaqqaftu anil bukaa, garuu booyuu dhiisee jedhe. Maaliif booyuu dhiise beektu? Indamaa ra'aytu rajulan bilaa qadameen, nama miila lama hin qabne argee jennaan, ka kophee nagaa yaachisuu dhiisee, boocha kiyya dhiisee, miila qullaa qalbii takkaan deemutti ga'e. Ka ofii gadi ilaale, ka ofii oli ilaalinii. Daa'iman yeroo hundaa'u alhamdulillah ala kulli haal, akka hundattuu faaruun ka Rabbiiti jechuu guddisu. يوما ما استكشف، يوما ما استكتشف ما ستكتشف أن حزنك حماك من النار. يوما ما ستكتشف، غنا guyyaa tokko irra geessee dhaqqabdee agartaa, حزنين كان كي كرت صبرت جنة سجشو، وصبرك أدخلك الجنة. حزنك حماك من النار، حزنية هزنتي وبسته جهنم الراس تيسه، صبرين ترتي وبسته جنة سجشو. إذا لم تتصدق بفلوسك، ما لك صدقت يو جت يو قباچو، تصدق بدروسك. إلكان كي صدقت أفرا بقسي خير نجچو بتي إلكان كي يعني سيكي ilkaan sirraa cabeen deemu namatti seequ guutti fullaate. Min ajaa'ib al-insaani annahu sayastafizzu min istimaa'i nasiha. Nasihaa dhaggeeffachuu, daawaa dhaggeeffachuu hin danda'u ilmoon namaa. Maal dhaggeeffachuu danda'a? Wayansahu lissamaa'i al-fadiha. Yoo namni tokko barakkana ta'ee jedhee aybii nama haasa'utti ka'ee, kanaaf izim jedha. Odoo aybii nama tokko haasa'uu kaane amma ilma dhaggeeffatanii, nasihaa garuu hanga dhumaatti hin dhaggeeffatan. لا تتوقع من نهاية اليوم إلا الرضا. قال لبا قنا ركو نتلو فنجين قنا قمت مجرى جدي وسترضى هندي على التمالف. استعن بالكريم رحمن، كريمي ربي غريم أرجانا غرغار سفتو، ربي رحيمي غرغار سفتو، ربي عظيمي غرغار سفتو. أنا عند ظني عبدي، ربي ربي نكيدو أنا بك غربي خيانة سيجي ربي كتي غاري سي ربي غنا نفرج جي. yoo khaliqiin namaa sitti baay'attee isa akkamiin ta'a jechuu baaddas, ganaa Rabbiin narraa kafala je. Yoo ka gartee gaa'ila dhabdee cannaqamuu baattas, ganaa Rabbiin gaa'ila naa kenna jisii kan akkaseeti Rabbiin. Laa tada'in naasa yaarifuuna anka siwaa sa'adati. Namni gammachuu malee hamma hamaa gonkumaa sirraan argin. Walaa yeroo namni tallatti saamatan fuula butuu sirraan argin, seequu kee malee. In daaqat alayka umuurak ففي القرآن جنة. yoo cannaqamtee sammuu si cannaqame, Qur'aana qarai, qalbiin kan kee gaafasan siif hiikamti. إن آلمتك وحدتك، بجاتا ويوس لالستجاتي دبدي، فإلى السماء دعوتك، حركك أول كبير رب خلق. إن سألوك عن أخبارك، أكم جرت يوسين جلن، فالحمد لله وابتسم. الحمد لله جري سيك سيكون صدقة. إذا رأيت نملة في الطريق، yoo mixii takka karaarra agarte، فلا تدسها، hin ajjetin. وابتغ بذلك وجه الله، kanumaanillee fuula Rabbiiti rahmata barbaade. عسى أن يرحمك كما رحمتها، akka ati ishiif rahmata godhe Rabbi rahmata si godhuuf tuban. وتذكر يادي أنها تسبح لله، إشي سبحان الله جتي، فلا تتوقف هذا التسبيح بقتلها لك. متي تناجيرتي تسبيح نندابن. إذا مررت بعصفور، simbirroo يشرب من بركة ماء، bishaan kadhu waggaa agarte، فلا تمر بجانبه تخفيه لتخيفه، maddiin dabartee simbirroo san hin balalchiisin, si sodaatee bararadoo deebituuti. وابتغ بذلك وجه الله، Rabbirraa sawaaba barbaadi kanaan. عسى أن يؤمنك من الخوف يوم تبلغ القلوب الحناجر، gaafa cinqiidhaa guyyaa qiyaamaa sababa kanaan Rabbiin cinqiirraa si oolchutu mala. إذا اعترضتك قطة في وسط الطريق، osoo makiinaa of dhuftee yoo adurreen takka si bira darbuu kaate, hin daammatin. Ishiitu silaa ani daammateedhaaf makiinaa kiyyan galabbatamu jettee dhooftee dabarsiti, irraa qabi makiinaa, suuta jettee haa dabartu adurreen. Maaliif? Rabbirraa sawaaba barbaada. إذا هممت بإلقاء بقايا الطعام، midhaan sirraa feegatu faate، فاجعل نيتك أن تأكل من الدواب، حيوان nyaatu jedhiiti. Waan akka lafee, waan akka foonii, waan maddi jiru kiisa zubaalaa keessatti gatin gatini, kiiteen gatiniiti maddiitti gati haa nyaatu, Rabbi irraa sawaaba qabda. وابتغ بذلك وجه الله. Kanaan fuula Rabbi irraa sawaba barbaadisiin jenna, obboleessa islaamaadha. Insha Allah ergaa kana hadiyyaa isiniif goone. Insha Allah gara ofii keetti dhaggeeffadhu, obboleeyyan keetti.